Dubartiin namarratti moohuun mallattoo halaakamuu biyya takkaati. Mallattoo salphachuu hawaasa tokkooti. Maaliif akka jedhe isinitti hima. Namni viidiyoon kun isin bira gahe nama hedduu bira akka gahu dirqama keessan bahaa. Dubartiin kaleessa siinqee nama jidduu keetteetiin nama araarsiti. Namni martuu isii kabaja. Dubartiin har'aa garuu tokko tokko hayaa'a fixatanii, haadhummaa wallaalanii, dubartummaa wallaalanii, gara laafummaan sun isaan biraa bahatee sheeyxaanatti jijjiiramanii lammii lamaan jidduu hadhaa facaasutti jirtan. Edaa Rasuulli kiyya sallallahu alaihi wasallam kanaafini malikummaa yookiin ajaja dubartii harkan kaahinaa wanni jedhameef kanaaf. Sadaqa Rasuulunaa sallallahu alaihi wasallam. Osoo wanni marti harka dubartii ka jiraatu taate sila addunyaan tun wal halaakamte. Haadhummaa dagattanii, gara laafummaa keenya dagattanii, haala irratti uumamne dagattanii har'a miidiyaa kanarraa afaaniin dhagaa jirtan dubartoonni tokko tokko. Boru haadhan taatu, obboleessa hin qabdu, haadha hin qabdu, namarraan dhalanne akkamitti ilma namaa akkana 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 godhaa jettanii miidiyaa kanarraa lola labsitan. Wanti isin jettan kun, hadhaanarra isin asirraa argitanii afaaniin aydan kun dhalootaaf akka dabru akka hin daganne. Waan gartee jaarraa kam keessattuu ilmi namaa walirratti hin dalagin ummanni Oromoo har'a walirra dalagaa jira. Ilmaan obboleeyyan tiyya. Ka dhiigaan Rabbi tokko nu godhe, ka amantaan tokko nu godhe. Si isin bahra sanirra waliin hin ceene. Bahra Rabbii tokkocha qofa qabattanii baatan san bahra sanirra waliin hin ceene isin. Irra caalaan ijoollee Saa'udii jirtu, ijoollee biyya Arabaa jirtu, karreen isin itti deemtan garaa tahriibaatiin deemtan. Bahrarra ceetanii deemtan lubbuu teessan gattuftanii subhaanallah. Bahara irra ceetanii deemtanii Rabbiin lubbuu teessan san achiin gahe har'a isin wal gorraatanii. Maali isin? Namaa miti. Isin harka keessanii namni bofa qabatee haga yoom namni tokko dantaa isiniin bahata. Nuti Oromoo walirraa dhalanne gara wal geessinu hin qabnu. Gara wal geessinu tokko illee hin qabnu. Badaa fi gaarii keenyallee walumaan fe'annee deemna. Laakiin warri asirraa lola labsuu jirtan, warri asirraa akkana haa taatu, akkas haa taatu jettan, Rabbii keessan sodaadha. Kutaan Oromoo kun hundumtuu tokko. Laakiin akka ilmaan Harargeetii fi ilmaan Sikkoo Mandoo wanni dhalootaa fi daangattillee walitti dhihaatu hin jiru. Ummata akkatti walirraa biinxamee, walirraa dhalee, walirraa dhalchee, gartee asii ka xiixu achii ka aaru, ka achii aaru asii ka bobahu ibiddi har'a isin afaan walitti garagalchitan. Subhaanallah. Ummanni Oromoo yoom tokko ta'uu deema jenneeti kun nuti dantaan teennatan. Isin garuu ilmaan dhalatu jirtan lubbuu ilma namaatiin miidiyaa irratti taphattan. Miidiyaan kun dhaloota barsiisuuf, hawaasni biraa dhaloota irra barsiisa, amantaa ofii irra barsiisa, afaan ofii irra barsiisa. Kenna hoo gartee asii muka wal kaaha. Subhaanal Khaaliq. Rabbiin sodaattan, ilma namaan sodaattan, safuun sodaattan. Dhalaan teenna keessaa huu takka takka shayxaanuma jijjiiramtan. Akka waan sanyiin shayxaanaa isin keessa jirtuu jechuudha. Dhiifamallee naa godhaan. Namni tokko tokko waan akka dubbattan hin saalfattan, akka godhattan hin saalfattan. Namni waan sodaatu hin qabne innuu ka sodaatan. Namni hayaa hin qabu. Hamilee boruun eeggattanii. Safuun eeggamu. Kaan waliin harka dhahu, kaan waliin harka dhahu, kaan laaqu, kaan itti taru. Amma gahee nadhootu isin ajaja. Si galee beeratu isin ajajee akkana wal godhaa isiniin jedha. Eessa dhayxe sammuun teessan? Osoo ni keenni harka dubartii jiraate bar dhalaan takka anarraa jalqabee dhiira waliin akka hin jiraanne beeytanii isin. Maaliif akka Rabbiin nikaaha harka dhiiraa akka kaa'e beeytanii? Waan obsa qabaniif isaan. Ijoollee dhiiraa akkana wal gootan. Rabbii keessan sodaadha. Rabbiin sodaadha. Homaa isiniin hin jennu nuti. Isin beektota waa hedduu gochuu dandeettan. Isin ittillee dubbachuu hin dandeenyu. Uf beekuu wallaaltan malee. Namni akkamii dhiigni ofii dhiiga ofii akkana godha? Ka diinni nu godhu nurratti hanqate. Ka diinaa nutti hanqate isa. Akkamitti dubbannamee kana? Maal jenna? Amantaan kenna tokko. Dhiigni kenna tokko. Biyyi teenna takka. Mee maalumaaf quuxoftan hayyee? Osoo abbaa waliin lakkaa'anne abbaan kenna walitti deebi'a. Hunda caala islaamummaa walitti qaba. Ijoolleen maqaan Ahmadiif Muhammad asirraa muka wal kaa'u jirtan. Kanaaf bar gosummaan baktiidha, irraa fagaadha, ajaadha jedhee bar Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Gosummaan ajaadha, ajaadha, irraa fagaadha jedhe. ጥንብ ዘረኝነት ጥንብ ነች jedhe Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Safuu dagattanii, namummaa dagattanii, haywaana jijjiiramtanii, haywaanaa ol walitti hammaattan har'a. Maal Rabbitti himu teettan, yaa akhi? Maal Rabbitti himu teettan? Yaa dubartii har'a asirraa qabaan gasi dhiiftee, kasitoo hatu hin qabdu, kasitti dubbatu hin qabdu. Si galee ufii gadhiifamtee, ijoollee homaan bayin balaw duubaan jettanii, abboo, yoo nama qajeelu taate Rabbi isin haa qajeelchu. Yoo qajeelumaa maltan. Yookaan immoo Allahumma arinaa ajaa'iba qudratika. Rabbiin ajaa'iba qudraa isaa nutti haa argisiisu isin irratti. Gubanne nuti miidiyaa kanarra. Wallaahi gubanne. Dhaloota nama jibbisiisa gisee takka takka. Yaadime, osoo obboleessa kee kan waliin dhalatte taate hoo. An Harargeen anaaf, wallaahu alladhii nafsii biyadihi, dhiiga kiyya nin jaaladha, sirrittiin jaaladhaan ummata Harargee, keessaahuu ulamaa, ummata cittuu sahaabotaa fakkaatutu jira isaan keessa. Ulamaa ajaa'ibaatu isaan keessa jira. Rabbii waa hundaan isaan bareechise. Arsiilleen akkasuma. Kutaan Oromoo kamilleen akkasuma. Homa gosaa walit deemtan kana yoo Rabbitti amantan nurraa dhaabaa. Nuti tokko, dhiiga takka, Kuushi deebina nu hundumtu, Kuushirraan Aadami, Aadam biyyarraahi, nurraa dhaabaa. Wallaahi nama gosaan milkaa hin garree. Nama gosaan dhaadatee milkaa hin garre. Yooni asirraa waa'ee sabaa, waa'ee saba kiyyaa, waa'ee gosa irraa dhaladhee isin barsiisuufiin alatti waan biraatiif hin dubbadhu an asirra dhufe. Kanaan ala warri kaan kaanit dirtanii, kaan kaanit dirtanii, ummata walirraa dhiigee, walirraa quunca'ee, walirraa dhalchee, walirraa dhale, irra caalaan ummanni kennaa bar qixxeen jaartiin Arsii jaarsi Harargee, jaarsi Harargee jaartiin Arsii, jaarsi Jimma jaartiin Baale, akkan wal keessa jira ummanni keenya. Ummanni keenya wal keessa jira. Ibidda Baalee bobahattu gartee Jimma keessatti asarra buusa. Ka Jimmaa bobahattu Wallagga dhaqa. Ka Wallaggaa bobahattu Harargee dhaqa. Arratti wal marti wallaalamtee, afaan wal wallaallee, ija dhiigaa ija diinaatiin wal wallaale. Maaliif? Oromoo takkaa bakka takka cabsanii hin beekan, asiin durallee namni takka illee hin cabsine. Akkitti Oromoo cabsan, addaan qoqqoodanii wal nyaachisanii, yogguu isii wal nyaatte jidduu tanaa waa nyaatan. Lafee warseensaa lafee biraatiin hin cabsu. Lafee warseensaa hoo waliin cabsan. Oromoollee namni tokko alaa itti dhufee hin cabsu. Wabillaahi alcaziim, jajjabina ajaa'ibaa Rabbi kenneef. Alaa garuu dhufanii cabsuun waan hin danda'amneef, keessaa awwala gartee vaayirasii keessa seensisan jedhe, akka riirmaatti osoo dhaabatu tokkummaa isaanii nyaatanii nyaatanii nyaatanii, diinni itti dhufee xiqqomadha. Lafatti. Isin asirraa wal nyaattan. Haati teenna, obboleettiin teenna Naasiyaan ilmee 2 waliin ji'a 8 waliin awwaalamtee qabrii jirti takkaffaa. Mucaan Mu'ee Maaks ajjeesuuf soqu jirtan jiran. Isin Oromoon asirraa Baale, Arsii, Jimma, Wallagga, Jimma, Baale, Arsii, Wallagga, Jimma, Baale, Arsii, Wallagga. Diraamaa isin irra dalagamaa jiru garuu isin hin beektan. So isin gisee maraa ajandaa waliif godhaatii wal nyaadhaa, duuba ka badhee dhufee immoo isin nyaatu ka biraati waan ta'eef. Laakiin akka nama Rabbi amanee takkatti waan tana nurraa dhaabaa yookiin wal abaarra. Homaa rakkoo hin qabu. Ka itti himatan Rabbi waan ta'eef, ilmaan hiyyeessaa isin asirraa dhiiga isaanii gadi hin naqxan. Dhiiga ilmaan hiyyeessaa gurra asirratti walirraa murte Oromoon. Oromoon waan gartee anumaan dubbadhu. Rabbiin dalagaa teessan argu garuu jazaa keessan isinii deebi'a. Hin dagatinaa. Takkaan takkaan waan facaafattanii ni haamattan. Takkaan takkaan dhalaan asirraa waan hin taane jettanilleen, inshaallah yookaan ilmee teetiin yookaan obboleessa keetiin yookaan haadha teetiin namuma tokkoon sii deebi'a. Gaafa san maraatti akka isin qaban isin hin dadhabne. Tanan isinii dhaabaan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.